Warri seenaa wal'aansoo Oromoo baratan hamma tokko haala wal'aansoo Oromoo keessattuu qabsoon hidhannoo qabsoon qawweetti jalqabame ni beektu natti fakkaata. Haa ta'u garuu kan beektaniif yaadachiisa, kan immoo hin beekneefis barumsa akka ta'u jalqabarraa kaasee waan gabaabaan dubbachuu barbaada. Qabsoon qawwee Adda Bilisummaa Oromootiin hoogganamu bara 1976 Baha Oromiyaa yookaan Harargee laga Gobeellee ganda Qarsoo naannoo jedhamutti jalqabe jechuu ni dandeenya nama yartuudhaan. Kunis bara 1976 gara dhumaati. Utuu kanaan jiramuu gargaarsa alaa tokko malee, deeggarsa mootummaa alaa tokko malee, ummata Oromoo bal'aa abdachuudhaan wal'aansoon nama yartuutiin jalqabame kun yeroo gabaabaa keessatti nama hedduu horachuu danda'eera. Ammaas abdiin isaa ofirratti hirkannoo yookaan ofiin of danda'uu kan jedhu ummata bal'aa Oromoo keessa akka qurxummiitti ummanni keenya galaana ta'e keessa jiraachuudhaan ture. Wal'aansoon kun jalqabamee otoo inni hin jabaatin humni alagaa bara 1977 weerarri Somaalee baha biyya keenyaatti jalqabuu ni yaadatta. Weerarri jalqabe kunis wal'aansoon kun gaaddisa jala yookaan haguuggii jala akka turu taasise. Mootummaan Itoophiyaa sargoo gabbii Somaaleetii jedha. Biyya keenya Awaashii gar kutachuufi jedha. Dhuguma sargoo gabbiin ni jirti. Nuti garuu qabsaa'ota Oromoo kan bilisummaa Oromiyaaf falmu turre. Kana keessa osoo jirruu Somaaleenis warra kana Mangistuu Haayilamaaramtu leenjisee daggalatti baasee nu dura dhaabuuf maqaa Oromootiin kan jedhu, Islaama balleessuufi kan jedhu Oromootatti odeessaa turan. Gartuun lachuuyyuu dhaaba xobbee, qabsoo hidhannoo xobbee gargaarsa tokkollee hin qabne kana dhabamsiisuuf halkanii guyyaa duula nutti banan jechuudha. Yoo halkan mootummaa Dargii lolle guyyaa Somaalee lolla, yoo guyyaa Somaalee lolle halkan mootummaa Itoophiyaa lolla, yerootti guyyaa tokko keessatti lamaanuu lollees ni qabna jechuudha. Kuni bara 1977 keessa konyaa kanneen keessatti wallaansoo guddaatu ture. Ummanni Oromooyyuu quban qabu ture jechuudha. Amaarri sargoodha jedha. Sargoon immoo waraana Dargiiti jetti. Ummanni keenyaa gahaa guddaa godhee nutti hin dirman. Rakkinni dhalate kun mootummaan Itoophiyaas በምስራቅ የተገኘ ድል በሰሜንም ይደገማል yeroo jedhu sana humna guddaa qabu Somaalotatti duulchise sana akka jiruun nurratti bobbaase jechuudha, waraana bilisummaa Oromoo dhabamsiisuudhaaf. Kana keessatti immoo yeroo mootummaan weerara guddaa kana nutti banu keessaanis dhibdee guddaa keessa ture. Kunis maaltu ture? Yaada dabaa, yaada dogoggorsaa irree uummata Oromoo diigu, kan bilisummaa uummata Oromoos boodatti hambisu yaada gurguddaa lamaatu ture. Warri diidaa dhufan Oromoonni Shawaa, Wallaggaa iddoo garaagaraatii dhufanii wal'aansoo kanatti warri dandeettii qaban, beekumsa qaban, qabsoo kana utuban, warri akka Baaroo Tumsaa fa'a, warri akka Badhoo Dachaasaa fa'a, warri akka Magarsaa Barii fa'a yeroo wal'aansoo kanatti qabsoo kana qajeelchuuf wal'aansoo kanatti dabalaman, warra kiristaanaatu bilisum qabsoo nurraa fudhachuudhaaf dhufe kan jedhuun lola kaasu. Karaa kaanii warra misiyoonii warra Jarmaniitiitu nutti dhufe. Karaa kaanii warra Pheenxeetu nutti dhufe. Kan jedhuun Harargeen Islaama waan jedhu mataa keessaa waan qabaniif irree Oromoo bittinneessuu irratti bobba'an. Haala kanaan hoogganoota keenya keessaa warri akka Baaroo Tumsaa, warri akka Badhoo Dachaasaa wareegaman. Haalli kun nu keessatti dhibdee guddaa uume. Namoonni hedduunis hamilee caban, abdii kutatan, diinatti galuu calqaban jechuudha. Kaan ganee gara biyya alaatti, kaan mootummaa Itoophiyaatti harka kennate, kaan immoo ganda isaatti galuu calqabe. Aduun bilisummaa xiqqoo ishii qayyoonni ishii mul'ate gara dimimmisuutti deebite jechuudha. Gadda guddaatu ture Oromoon. Qabsaa'onni dirratti hafanii fallisaa maali kan jedhu namni wal shakkuun gargar qoodamuun nu haala kana keessa jiru. Mootummaan Itoophiyaa immoo duula guddaa Arsii, Baale, Harargeerraa osoo nafin walga'iin laga Waabeeti kan jedhu duula guddaa humna 20,000 ol ta'u nutti bobbaasan. Yeroo kana keessatti humni keenya bakka jiru awraajjaa Abroo awraajjaa Gaara Mul'ataa bakka walitti dhufa isaanii Hora Taadhii bakka jedhamtu dirree Qaala'itti ayyaana Waraana Bilisummaa Oromoo jedhame warri qabsoo kanatti cichee hafe kan itti wal arge ture jechuudha. Ayyaanni kunis ayyaana dukkanarraa gara ifaatti, ayyaana xiqqeenyarraa gara kabajaa fi guddinaatti, ayyaana milkii fi injifannootti akka tarkaanfatu gammachuu guddaa waraanni keenya ayyaaneeffatee, ayyaana kanarrattis Jaalle Gadaa Gammadaa har'a qabsoo kanarratti kan wareegaman miseensa ajaja siyaasaaf waraanaa olaanaa Adda Bilisummaa Oromoo kan ture, akkasumas gaafatamaa damee polotikaa kan ta'e, ayyaanni kun bara baraan ayyaana Waraana Bilisummaa Oromoo ta'ee akka ayyaaneeffamu ayyaana sanarratti murtii kana nuu dabarsan jechuudha. Ayyaanni kun egaa yeroo itti waan hedduu itti yaadannu, warri qabsoo keessa turre haala yeroo sanaa argine, ayyaana bara baraan osoo danda'amee guyya guyyaanuu ayyaaneffatamu. Yeroo sanaa kaasee ayyaanni Ammajjii Waraana Bilisummaa Oromoo biratti yaadannoo guddaadhaan yeroo garagaraatti bifa garagaraatiin kabajamaa as gahe jechuu. Ayyaana kanaas yeroo garii carraa argannee ummata bal'aa Oromoo lafa bilisoome keessatti qabsaa'oti keenyaa fi ummanni keenyas irraa hirmaatanii yeroon gammachuu guddaan itti ayyaaneffannes ni jira. Yeroo immoo haallis nuu kennachuu didee kaampii diinaa weeraruudhaan, diina cabsuudhaan, hidhannoo diinarraa guuttachuudhaaf yeroo itti lolaan ayyaaneeffannus baay'ee ture jechuudha. Bifa kana qofa hin turre akkaataan ayyaana Ammajjiitti ayyaaneeffachaa turre isiniin jechuudhumaafin kaase. Egaa Ammajjiin hambaa yeroo sana qabsootti cichitee hafteen calqabame har'a ilmaan Oromoo kumaatamaan lakkaa'aman qaqqabee isin faa arginee har'a ayyaana kana ilmaan Oromoo kutaalee Oromiyaa garagaraa irraa dhufanii fi naannoo kana jiranis wal arginee ayyaaneeffachuu danda'uun keenya anaaf akka bilisummaa Oromiyaattin fudhadha. Namni haala yeroo sana arge sana hundarraa dandamatee qabsoon kun bakka kana jedhe ga'a jedhee kan yaade baay'ee nama yartuudha. Har'a jaallawwan sun hedduun isaaniis hin jiran. Hoogganaa kaasee hamma gajjallaatti qabsoon wareegama isaan gaafattee lubbuu isaanii dabarsanii uummata Oromootiif kennanii nu warra irraa hafe immoo kanaan nu ga'anii jechuudha. Kana booda hoo maaltu ta'e jennee egaa waan tokko tokko ilaaluun gaarii ta'a. Dhuguma ayyaanni Ammajjii kun ayyaana milkii, ayyaana injifannoo, ayyaana kabajaa fi ulfinaa ta'e isaan boodatti. Kunis qawwee keenya yaa'ee diinatti galees ta'ee, ilmaan Oromoo hedduun dogoggoranii abdii kutatanii yeroo sana faca'aniis ta'ee, yeroo gabaabaa keessatti isaan hundaa walitti irra caalaa isaanii walitti deebisuun qawwee keenyaas deeffannee, Egaa gaaffiilee ummanni keenya dhidhiheeysu akkasii kanarraa ka'uun hoogganni keenya, dura ta'aan dhaaba keenyaa Jaalle Magarsaa Barii, miseensonni koree gidduuf miseensonni waajjira siyaasaa nama kudhanii ol ta'an dhibdee kana furuuf, qabsoo bilisummaa Oromoof daandii saaquuf lubbuu isaanii wareegamaaf kennanii baruma kana keessa bara 1980 gara walakkaatti natti fakkaata, biyya Somaaliyaatti daandii qabsoo kanaa saaquuf bobba'an. Jaallawwan kunis utuu nutti hin deebi'in akka bobba'aniin hafan, karatti qabamanii qalaman. Gaafa nu biraa deemanis qabsoodha, ni wareegamna, ee ba'aa keenya baachuuf qophaa'aa jedhanii nurratti gatanii deeman. Egaa qabsoo biraarraa adda kan isiniin jedhu sababa lama qaba. Tokkoffaa, qabsoon marfama kana keessatti deeggarsa alaa malee, rasaasa tokko utuu alaa hin galfatin ofirratti irkannoon hamma yoonaa waggaa 15 marfama keessatti itti fufe hin jiru qabsoo bilisummaa Oromoo yoo ta'e malee. Lammaffaa immoo qabsoon ummata biraa, qabsoon ummata biraa hooggana yoo wareegama kaffales sadarkaa miseensotaatti malee guutummatti hooggana dhabee hin beeku. Qabsoon Oromoo garuu miseensaa kaasee hamma hooggana dhaaba kanaatti wareegama hedduu kaffale. Jaallaniin amma isiniin jedhu kun warra akka Baaroo faa, warra akka Badhoo Dachaasaa faa, warri akka Magarsaa Barii faa, warri akka Gadaa Gammadaa faa maqaa isini dhahe kun warra qabsoo kana ijaareef utube hoogganoota qabsoo kanaati. Har'a jaallan kun hundi isaaniiyyuu hin jiran. Qabsoo Oromootu isaan nyaate. Qabsoo kana qofa miti. Karaa biraanis bahaaf dhiha lafa fageenya hammana ga'u addaan jiraanne kan wal qunnamtiin walitti deemuun wal arguun sababa diinaatiif hin danda'amne. Bakka kana lamaanuyyuu jiraanne yaada tokkoon ilaalcha tokkoon akka qaama tokkootti hamma yoonaa sochoonee asii waliin ga'uun keenya abdii guddaa bilisummaan Oromoos akka harka keenya jiru kan nuuf mirkaneesse. Oromoon tokko ta'uu, dhibdeen Oromoos tokko ta'uu, yaadi Oromoos tokko ta'uu kun kan nuuf mirkaneesse jechuudha. Nuti har'a abdiin qabsaa'ota Oromoo taankii BM adagaan ittiin dhaadatu osoo hin taane uummata Oromoo bal'aadha. Har'aas taankiin keenya rajmaatiin keenya uummata Oromoo bal'aadha. Namni haala yeroo sana arge sana hundarraa dandamatee qabsoon kun bakka kana jedhe ga'a jedhee kan yaade baay'ee nama yartuudha. Har'a jaallawwan sun hedduun isaaniis hin jiran. Hoogganaa kaasee hamma gajjallaatti qabsoon wareegama isaan gaafattee lubbuu isaanii dabarsanii uummata Oromootiif kennanii nu warra irraa hafe immoo kanaan nu ga'anii jechuudha. Hedduun keenya nagaa barbaanna. Waa'ee nagaa dubbanna. Nagani dhuguma gaarii kan ilmi namaa hundi barbaadu. Nagaa garbummaa garuu hin barbaanne. Warri keenya akkasumatti hawwinu girrigirriidhumaan mirqaana horii gadi horiilee bilisummaan waan dhufte nutti fakkaatu soba. Bilisummaan fagoo wareegama hedduu nu gaafate. Wareegama lubbuu kan qabeenya, kan qaama keenya, kan dantaa keenya hunda wareeguu nu gaafatte. Oromoon kanaaf qophii ta'uutu irra jira. Haasaa kiyya osoo hin xumurre daqiiqaa tokkoof jaallawwan asiin nu ga'an kanarraa hafanii wareegama barbaachisu hundumaa kaffalanii nuun ayyaana kanaan nu ga'an haa yaadannuun isiniin jedha.